Ashamaa harka fuunee jechaagaa fayyaan sammuu keenyaaf kan jedhu qabadheetiin dhiyaadhee fayyaa sammuu keenyaaf maaltu barbaachisa kan jedhudha. Egaa na hordofaan isiniin ja'a. Tokko irratti ciree sirriitti nyaachuu qabna. Ciree nyaachuu dhiisuun yeroo baay'ee irra daddarbuun sammuu miidha jechuudha. Akka riisarchiin hedduun jedhutti barataan ganama ciree nyaatee manaa ba'ee dandeettii waa qabachuu fi si'aa'uu isaa kan warra ciree hin nyaatinii baay'ee caala jedhu. Lamaffaan hirriba ga'aa rafuu qabna. Guyyatti sa'aatii 6 hanga 8 rafuu qabna. Akka riisarchiin mirkaneessutti hirriba irraa halkan tokko qofatti daqiiqaa 90 yoo hirdhisne bor si'aa'ummaa yookaan alternas hanga parsantii 32 gadi bu'uu danda'a. Yeroo dheeraaf waggootaaf walitti fufnee yoo hirriba xiqqaa yookaan ga'aa hin taane rafne immoo rakkoo waan yaadachuu fi yaaduu dhabuu illee nutti fida jechuudha. Sadaffaarratti nyaata ashaboo sukkaraa kaarbooneetii fi beevareejis hedduu of keessaa qaban yeroo hedduu soorachuu irraa of qusachuudha. Kunis ashaboo dhiibbaa dhiigaa kan yaa'insa dhiigaa gara sammuu geessu hir'isuun rakkoo yaadachuu fi yaaduu fi kan kana fakkaatan sammuu keenya irratti waan fiduuf jechuudha. Afraffaa sochii qaamaa gochuu guyyatti yoo xiqqaate daqiiqaa 30 torbaanitti guyyaa 4 fi isaa ol sochiin qaamaa fayyummaa qaama keenyaa kan biroof kennu irratti dabalee pirootiinotaa fi hormoonota sammuu keenyaa kakaasan akka gadi lakkifamu waan taasisuufidha. Shanaffaarratti dhiphina sammuu yookaan istireesii kan jennu jechuudha hir'isuu qabna. Wantoota sammuu keenya dhiphisan baay'ee yoo jiraatan turtii yeroo dheeraan booda carraa dhibee sammuun qabamu waan ol kaasaniifidha. Jahaffaan alkoolii baay'isanii dhuguu dhiisuu. Kunis neurotransmitter miidhuu vitaamin B1 qaama keessaa gad hir'isuu fi ulfaatina sammuu keenyaa illee waan hir'isuufidha. Torbaffaa sigaaraa xuuxuu irraa fagaachuu. Kunis turtii yeroo dheeraa keessa sammuun keenya akka shunturuu yookaan shrinkis fi dhukkuba akka alzheimer fi dementia illee waan nutti fiduuf danda'uufidha. Dhiisuu qabna jechuudha. Sigaaraa xuuxuu dhiisuu qabna walumaa galatti jechuudha. Saddeettaffaarratti yoo dhukkubsatan boqonnaa ga'aa fudhachuu qabna. Osoo dhukkubsannuu boqochuu dhiisnee sammuu keenya hojii hojjechuun illee sammuu keenya hedduu miidha jechuudha. Egaa fayyaan faayaa